Obbaan Saaluu Mallasaan aanaa baakkootti jiraata ganda dambii gobbu yoo ta'an oomishawwan garaa garaa jallisiin misoomaa jiran kunuunsuuf ganamaan ooyiruu isaanii keessatti argamaniiru. Obbo Hamsaaluu Mallasaa keessatti kan argamnu Obbo Hamsaaluu Mallasaan egaa qonnaan bulaa adda duree ta'uu isaanii wajjin wal qabsiisee hojii kanarratti yeroo dheeraa fi kan isaan bobba'anii turanii yoomirraatii kaastanii jalqabdan kan jedhus wantoota hedduutti kan isaanii wajjin haasofnee jirru jechaadha. 95 jammareen garuma hojii ataakiltiitti galeen jira. 95 jammaree garuu yeroo dura hojjedhu kuduraaf muduraa kana waan xiqqoo xiqqoo sanatu mana hojjedhu wanta gurguddaa irratti immoo waan akka muuzii waan akka paappaayyaa waan akka avokaadoo kana kanatti ceera. Amma sadarkaan amma hojjechaa jiru sadarkaa ataakiltii dhaabbataa irratti akkasittiin hojjechaa jira. Hojiin baay'ee xuruudha. Akkuma ilaaltan kana. Hoyyeessaa jirra hojii isaa. Lafa xiqqoo irratti hojii jallisi kuduraa fi muduraa irratti yeroo jalqabanii akka ammaa kana bu'aa guddaa nan argadha jedhee yaadee hojjechaan turreenis kaasanii. Bu'aa irraa argamu garuu dhamdhamachaa dhufuu kooti lafa bal'aa irratti kuduraa fi muduraalee oomishuu dabalate mi'eessituuwwan garaa garaa yeroo jalqabamuutti yeroo oomishaa tokkotti haga birrii 1200 argachuu jalqabuu isaaniiti kan dubbatani. Kanaanis jireenya isaanii fi maatii isaanii fooyyeffachaa jiraachuus himu. Jireenya fooyyeera. Manni jireenyaa koo katamaa keessadha. Ijoollee koo seeraan barsiifadheera sirriitti barataniiru. Faayidaas na argadhes immoo gara akkaawuntiitti immoo kaawwachaan jira. Bu'aan isaa dabalaa deemuusaa fi bakka hojii isaaniis dabalaa deemuusaatiin namoota mindeessuun barbaachisaa ta'uusaatiin carraa hojiis uumuu danda'anii jiru. Namoonni isaan jalatti mindeeffamuun hojjechaa jiranis taanaan hojii dhaabbii fi guyyaa irratti mindeeffamaniin bu'aa argachuu jalqabanii egeree isaaniis isaaniin fakkeessuuf hojjechuu irratti argamu. Amma hojjetaa guyyaa hojjetaa guyyaa. Hojjetaa gara 15 jira. Inni qacaramee damooza ji'aatiin nyaatu immoo namni 51 jiru. Ani akka waardiyyaattis akka eeggitii asiitii na gargaaran. Isaan narraa fayyadamaa jiru. Anaanis na fayyadaa jiru. Beeddan dhufee as galee waggaan koo gannaa darbe. Kanaan isaaniinis fayyadee anis rakkatu. Wajjaan ta'ee as galee fi na gargaaraa jiru. Mindaatiinis iddoo irra kadhettis na gargaaraa jiru. Damoosa 1100 nyaanna maallaqa sana walitti qabadhe ergi walitti fufunaannadhee ka'e hoolota fa'a re'oota fa'a akkasuma horii ittiin bibbitaan jira. Gara biyya koottiis immoo akkasuma dabarsee lafa kontiraata fudhadhe achiitii asii waan gargaaramu tokko. Dabarseen achitti hojjisiifachaa jira jechuudha. Hojiin kun ijaa hojii bal'aa jiruu fi saakiltiin kun waa saakiltii wanta adda addaa jira. Kana hojjennee nuti isaan fayyadnee nuti of fayyaduudhaaf hojii kanatti foofne raawwannee nuti bakka miindiraan teenya hojii sin hojjenna. Waan saakiltii waan adda addaa hojjechaa jira waan addaa jira. Isa hojjennee raawwannee nuti bakka gisee miindaa nuu kennan miindaa keenya walirra kaawwannee gara akkasii biyyummaattillee deemnee hojjechuudhaaf karoora qabna hojii kana. Tole Obbo Hamsaaluu Mallasaa jechuun akka aanaa keenyaatti qonnaan bulaa adda duree beekamaadhaaf fi akkasumas waan dhagaaniif waan argan tokko fudhatanii hojiirra oolchuu kan danda'an nuyillee akka aanaa keenyaatti hojiiwwan adda addaa gizee teekinooloojii adda addaa gizee finnu kallattii asaa bukkeetti bobbaafnee hojjechiisna jechuudha. Kanaaf namichi kun nama cimaadha. Waan dhagaheef waan itti kenname tokko fuudhee hojiirra oolchuu faana walqabate nama cimaa ta'uusaa beekna tokko aanaa keenyaatti jechuudha. Qonnaan bulaa kun qonnaan bulaa adda duree waan ta'uusaa hubannee hojiiwwan dhufanillee ogeessa keenya ramaduudhaan. Ofii keenya illee duukaa bu'uudhaan waan yeroo sana lafa qabsiisu duukaa qabatee deeggarsa gahaa guddaa fi jira jechuudha wanti isaatiifi. Maaliifi nuyi qaama kana gizee jajjabeessinee hojii kana adda baafnee ifatti baafnu qonnaan bulaan kaan illee ofan irraa fudhataniitu gara ooyiruu isaatti fudhatanii babal'isuu danda'u waan ta'eefi atteeshinii yookaan immoo xiyyeeffata guddaatiin. Waan jiru kanarratti dhamaatii taasisuun bu'aa argamaa jiru guddaadha kan jedhanii qonnaan bulaan fakkeenyaa kun rakkoolee daandii fi walitti hidhamiinsa gabaa irratti mul'atanii garuu hudhaan itti ta'ee jiraadha. Abukaadoo, paappaayyaa, qophaa'illee osoo hin taane mi'eessituuwwan garaa garaas hojjechaatti kan isaan jirani. Haa ta'uyyuu malee hamma dhamaatii koo hin arganne rakkooleen garaa garaa kanaas qabates akka hin barbaadeetti irraa fayyadamaa hin jirudha kan isaan jedhani. Tokkoffaani karaan mijaa miti. Karaan nuti amma itti fayyadamnu. Taakiltiin addina soomishamee jira. Gajjallaas iddoo biraas qaba. Karaan mijaa miti. Karaan rakkoo guddaa qaba. Walitti dhiyeessi gabaas rakkoo guddaa qaba. Asumaallee karaa kanallee waan tokko mootummaan nu gargaare karaa nu mijeessuu qaba. Walitti dhiyeessi gabaas nu sirreessuu qaba. Malee argachaa hin jiru akka amaatii keenyaatti. Maaliif warra nurraa fuudhee iddoo biraatti geessuutu fayyadamaa jira.
Rakkoon kun sirriidha kan jedhaniitti gaafatamaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa aanaa Baakkoo obbo Rattaa Caaliin rakkoolee kunneen furuurra darbe akkaataa sonatti dabaluun faayidaa guddisuun danda'amu irrattis xiyyeeffannaatiin hojjetamaa jira jedhani. Kana hojii walqabatee amma walti isa gabaa duukaa walqabatee akka waayee daldalaa fi misooma gabaa duukaa walitti wal dhufnee maalii gaggeessinee illee waan dokumentii wayii qopheessu hin qabne jechuudha akka aanaa keenyaatti. Qopheessu qofaa miti godinaaf dabarsinee illee godinni akka gabaa barbaaduudhaaf godhe jira. Akkasumas immoo oomishni kun ammas oomishamee taa'uu qofa osoo ta'in bakka inni itti bahee illee akka magaalaatti bahee illee iddootti baaluu adii ta'ee paarkii ta'uu danda'u illee amma bulchiinsa magaalaa duukaa mari'annee lafti kennameef jira jiru namni.